Waadaan keenya waadaadhuma. Waadaan keenya waadaadhuma. Yoo wal ganne. Hallayyaan kun. Kan kee kophaatti qotatu kan ceesee kan lafa kan koo qotatu. Lakkisaa rabbi nagaa buusu jedhaatii kana. Anaaf nagaa buusu sitti balaa buusu. Nyaati. Ani bubbeedha. Bareeddata mana marratti jiskite bareedamoo tuullaa midhaan kootii jiskite amma immoo na jiskuudhaan dhufte. Maamila koo waan taataniif isinii jedheetan malee ani. Ayi maamilli kanaallee utuu hafee jedhee gaariidha. Hin barbaachisu. Ija sii kana lamman wal bira dabarsee. Laa argite amman ija sii kana susukkuumeen akkana godhee sirriitti deebisee laata. Ilaa kun funyaan sii kana dalga. Ahee. Caccabsee akkan jirre taasisa. Kana saanduqa reeffaa eebba jedhee natti kennaa hiikan. Sukkaara moo soogidde seekan. Hojjadhee sadikaa. Maal hojjetan? Nageenya asii darbee kan guutuu addunyaa kanaa eegsisuudhaa jedhee jalqaba dura Jarmaniin seene. Achi Xaaliyaaniin seene. Lama. Achi Hoolaandiin seene. Sadii. Achi Jaappaaniin seene. Afur. Chaayinaan seene. Hingaa. Chaayinaa irra dhaabbadhaa. Maafan dhaabbadha Ruuskii irra dhaabbadha malee. Ati anaaf yeroo kennite. Ati anaaf yeroo hin qabu. Ameerikaa kana keessa jedhaan. Mataadhaan gallee miilaan baana miiniisotaa kana jettamoo Los Angelesiin jettamoo kurmaa kuuchii jettamoo sandaakuu biibii jettamoo bakka hundumaa isaa bakki nuti hin dhaqne hin jiru. Ilaa haayite haawusii kan jedhanuyyuu ilaa kunoo fuulduratti nutti mul'ata haayite haawusiin. Argite namummaadhaa baasee miilli maal jettan? Gurasii kana okay dhiitichoodhaan deemu kan Hoolaandii dhaqee jennaan immoo inni immoo waan ta'e maal jedhanii jedhan namni lollaan araarsa dhaqee jedhan ollaa akkas madaaliyaa kan koo fudhachuu dhaqnaan pirezidaantichi as darbee as dhufe jedhan. Aku jennaan yommuu anas dhufu immoo inni na jala darbee qajeeleka. Kanaafuu madaalaa kanatti harka duwwaa. See argadhe har'a eessa abbaa keetii lixxa lafa lixxu samiitti ol hin baatu eessa abbaa keetii dhaqxa kan hin barbaadaa jiru naman se'an edaa seexanaayi. Yee jaran. Ciree kana nama lamaaf ani hojjedhe dhufuu keessan hin dhageenye. Hinduunesi hinduusi.